Yooyaa harka fuula isiniin jenna hordoftoota sagantaa miidiyaa FNM bakka jirtan marattuyyuu nageenyi badhaadhinni jaalalli tokkummaan isiniif haa ta'u jecha oduuwwan gaggabaaboo har'aaf qabadhee dhiyaadheera. Oduu waliin ani Taaddasa Lammaatii nu waliin tura. Barsiisaa Amaanu'eel Baalchaa fi gareen isaa Yuunivarsiitii Dambidollootti diroonii lammata kalaqaniiru. Gosti diroonota kanneen diroonii ammayyaa ta'ee fi addunyaa hammatti dhimma ba'aa jirtu keessaa isa tokko jedhameera. Dirooniiwwan kun ergaawwan Google Hybrid Map irratti Missional Planner Software jedhamu irratti yaada bakka barbaadamee fi fageenya hanga kiiloomeetira 2.5 irratti ergaa fudhachuudhaan balaliisuu akka danda'amu ibsameera. Dabalataan dirooniiwwan kanneen hojiiwwan keemikaala facaasuu yaada barbaadamee uummata ittiin beeksisu sagalee guddisee kan baasu beeksisa garagaraa ittiin himuuf kan fayyadu yoo ta'u waraqaa beeksisaa garagaraa kan samii irraa harcaasudha. Abidda dhaamsuu fi tajaajila biroof kan oolu ta'uusaa heerameera. Yuunivarsiitiin Dambidolloo yeroo waggaa hin caalle keessatti diroonota gosa 15 ol hojjechuudhaan yaalii balaliisaa taasisuusaa akkasumas akka milkaa'e taasisuu ifatama. Yuunivarsiitiin Dambidolloo yeroo waggaa hin caalle keessatti diroonota gosa 15 ol hojjechuun yaalii balalii taasisuun milkaa'uusaa beeksisee jira. Lammiin Itoophiyaa Ermiyaas Ayyalee fiigicha maaraatoonii Room miila duwwaan fiiguun xumurameera. Ermiyaas geggeessaa hojii duraanii fiigicha guddaa Itoophiyaa yoo ta'u yaadannoo fi kabaja Irreessaa Abbabaa Biqilaa jecha maaraatoonii Room miila duwwaa fiigee xumureera. Gama biraatiinis sirna yaadannoo Atileet Shaambal Abbabaa Biqilaa bakka Xaaliyaanitti Ambaasaaddarri Itoophiyaa Dammituu Hambisaa dabalatee hojjettoonni Roomitti Embaasii Itoophiyaanonni dhalatoonni Itoophiyaa fi michuuwwan ishee argamanitti geggeeffameera. Atileet Shaambal Abbabaa Biqilaa waggoota 63 dura Olompikii Room irratti maaraatoonii miila duwwaan fiiguun sa'aatii riikardii 2 fi daqiiqaa 15 fi sekondii 16 tokkoffaa ba'uudhaan warqii maaraatoonii Afrikaa kan jalqabaa ta'e argamsiisuusaan yaadatama. Ermiyaas Ayyalaas kana dura fiigicha guddicha Itoophiyaa waggoota 2 darban geggeeffame walakkaa maaraatoonii hawaasa irratti miila duwwaan fiigee xumuree jira. Meeshaaleen kontiroobaandii qarshii miiliyoona 177 olitti tilmaaman qabamuusaa Koomishiniin Gumrukii beeksiseera. Koomishinichi akka beeksisetti hordoffii Bitootessa 1-7 bara 2015 taasiseen meeshaalee kontiroobaandii galii qarshii miiliyoona 128.5 fi meeshaalee bayii qarshii miiliyoona 48.9 walumaa galatti meeshaalee qarshii miiliyoona 177 fi 8tti tilmaamamu waajjiraalee damee koomishinii garaagaraatti qabaniiru. Meeshaaleen kunneenis uffannaa, boba'aa, beelladoota, dhaabbii, elektirooniksii, buna, qorichaalee, konkolaataa, meeshaalee fayyaa, meeshaalee waraanaa, jimaa, baala sammuu odoochu, zayita nyaataa fi maallaqa biyyoota garaagaraa ta'uusaa ragaan koomishinicha irraa argame ni mul'isa. Muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed fuula Feesbuukii isaaniitti irratti waan tokko dabalanii biyya baheettii qabna ija keenya bannee yoo hojjenne biyya keenya keessa bakkeewwan addunyaa fi hawwata ta'uu danda'an hedduutu jira jedhan muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed. Naannoo keenya haasonnu, naannoo keenya haasakattaanu, isa kan kooti jennee qabeenya waloo haa taasifnu, haa misoomsinu, waliin cimnee haa hojjennu, haa badhaadhoomnu kan jedhu har'a barreessanii jiru. Kunis an jajjabaachuu qabu keessattuu madda turizimii iddoo seena qabeessaa gara maallaqaa gara hawwataatitti jijjiirame uummannis naannoonis faayidaa irraa argata akka biyyaatittis immoo madda turizimii taatu yookiin tourist destination ta'uu danda'a waan ta'eef kun itti fufee cimuu qaba kan jedhudha.
Manni maree naannoo Sidaamaa yaa'ii idilee arfaffaa bara hojii lammaffaa marsaa ja'affaa geggeessuu eegaleera. Yaa'ichaan raawwiin hojii mootummaa naannichawaa baatiiwwan 7 darban dhiyaachuun irratti mari'atama jedhamee eegama. Labsiiwwan garaagaraa fi muudamoonni mana marichaaf dhiyaachuun ni ragga'u jedhamee kan eegamu yoo ta'u, Faanaa Biroodkaastuu gabaase. Yaa'ichi guyyoota 2 kan turu ta'uusaa heeramee jira. Waraana hamaa kaaba Itoophiyaatti raawwate dhaabsisuu waliigalteen godhameen filmeen geggeeffame hanga mootummaan hundeeffamutti marii siyaasaa mootummaa Itoophiyaa fi TPLF'n bulchiinsi yeroo hundaa'ee jira. Hojjettoonni mootummaa naannichaa ganna 2 oliif mindaan argatiin jiran hundaa'uun bulchiinsaa yeroo akka eegan ibsamee jira. Waliigaltee Piriitooriyaan booda ji'oonni 4 kan darban innaa ta'u hanga ammaa garuu Tigraay bulchiinsa yeroo hin hundeeffanne. Haa ta'u malee koreen jiddugaleessaa TPLF dhuma torbee darbe irratti obbo Geetaachoo Raddaa pireezidentii mootummaa yeroo akka ta'an filachuunsaa himamee jira. Oduudhuma yaa'in idilee ministeerota faayinaansii misooma dinagdee pilaanii koomishinii dinagdee Afrikaa mootummoota gamtoomanii 55ffaa sadarkaa ministeerotatti Finfinneetti taa'amaa jira. Walga'iin kun mata duree Afrikaa irraa deebi'anii bayyanachiisuu alqummaa fi saaxilummaa hir'isuu jechuun geggeeffamaa kan jiru yoo ta'u, ministeerri maallaqaa obbo Ahmed Shidee waltajjii irratti haasawaa taasisanii walgichi kun rakkoolee hawaasummaa fi dinagdee Afrikaa keessa jiru hiikuuf akkasumas hiyyummaa balleessuu kan kaayyeffate ta'uu qaba jedhaniiru. Rakkoolee uumamaa fi namtolchee keessaa kanneen akka COVID-19, waraana Raashiyaa fi Yuukireenii, jijjiirama haala qilleensaa fi kan kana fakkaatan yeroo ammaa rakkoo Afrikaa ta'uun lammiilee ishii miidhaa akka jiran obbo Ahmed Shidee dubbatanii jiru. Egaa hordoftoota sagantaa keenyaa qophiin har'aaf qabanne oduu gaggabaaboon asumarratti goolamnee jirra. Sagantaan kun akka simbira qaqqabuuf like, share, subscribe gochuudhaan hiriyoota keessanitti akka nu dabarsitan isin gaafanna. Kana malees yaada fooyya'uu qabaatu komii qabdanillee yoo jiraate karaa toora feesbuukii, teelegiraamii fi waatsaappiidhaan nu qaqqabuu hin dandeessu. Hamma hangaatti nu waliin turtaniif galata guddaa isinii qabna. Hamma sagantaa biraatitti walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jenna.